Tare. Maal tadi seeran bulama faxaari koo itti gisuusedha. Yaa Abjuudhaan maal taatati? Qaamaan gargar bullus abjuudhaan nama anuma bira jirta. Okay. Kottu deebi'as. Maal reewwan waan akkasiin jedhin kaa? Maa inni lubbuu erga yoomiitii immoo sodaattee sodaatte sodaatte maan taate. Dhagaye akkasiin jedhin lammaffaa. Gafaarii waan taatee mitani yeroo baay'ee ana akkasitti siine intinee ilaalu. Dammoo Qoy irratti amma bareeda. galgala maayilii silkii kaasuu diddee. Damma basmarri qabamaadha naan jedhe. Basmarri qabamaadha. Ahaa. Basmarri qabamaadha naan jedhe roggaa rafanii gaayis silkiin keessan roggaa rafan basmarri qabamaadha gaayis. Ara ta'i ta'i lubbuu hin sobdan dawwalle. Okay, qoy kaama sitti agarsiisa. Nutti agarsiisi. Dafi. Family tap tap godha. Ani kan beektaa soban jaaladhu. Amma nan baasaa sin jedhi kaa maaliif daddaftee Dafi dafi. dubbattanii? Mattani kaa lubbu. Kinoo gisee tokko si dawwaleen turre laa laa si dawwale. Maqaan koo eessa? Maqaan koo maqaan koo. Maqaan kee kinoo Nutti mul'atu. kinoo. Eenyuun jira? Eenyu jira profaayilii kan beektu kinoo kinoo laa. Ahaa. Maqaan koo liyyit gootee qabattan se'anii waadaa qaalii dhuman maquma kootiin qabattee? Akkasuma jira maqaan kee waan maqaan dha qaalumaan Ani qabama. garuu maqaa kee biifoolee jedheen qabadhe anji. As qabi nagarra. No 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 itti irra jira kaa bilbil. Ittiin haasa'an jira bar. Rakkoon qabu profaayilii jala jiru bilbilli kiyya as qabi homaa shinqatee hin qabu. Isa ittiin haasa'aa jiru kanamu. Ahaa. Anis kanarratti lubbuu kee jedhee si qabadhee jira kanarratti. Gobas akkas taanaa walii gala. Dhugaa rabbi. Garuu lubbuu kee jetteetta lubbuu. Ee kanarratti akkas jedhee waan qabadhee jira. Rakkoo qabattee akkasuma itti na qabattee taasisa. Waan ol baatanii mee bitattan lakkoofsa tokko tokko barreessaa gaayis. Ishi sammuu. Yeroo hunda jechaadha bareeddee oolaa jirta amma ammaa inni akka nama tinii deemu wayiiti. Maal Haadhatti qannoo taree lubbuu haa hindee. Yeroo hojii keessa jirta iddoo hojii jirta maa inni yeroo hunda akkasitti fu'aa jechuun. Maaliif barbaade? Nama bareede. Baay'ee malee. Wabii koo galatomaa dhoo. Maa jechuudha. Naan gallee. Waa'een biiftuu. Yeroo hunda akka nama sargii dhabu oolaa. Jirta miti. Yeroo hunda akka nama sargii dhabu. Maa itti? Ati maatis bareedeetuma oolta bara. Ani nan bareeda. Ee baasisiisi warri biraa. Family xiqqoo wal jala jannateen dhiisesh. Family hundi keessan namoonni karaa kootiin haa ta'u karaa biiftuutiin gastiira seentanii. Miidhaginaaf Gaa'ela bareedinaaf hundi keessan tap copy godha. Bareedinaaf miidhaginaaf. Sii bituu? Miidhaginni akkas jira. Biiftuu. Isuma isuma waggaatti akkasii dhufu. Dhugaasuma. Yeemir. ስንት ብር ነው? Meeqa siin jechaa jiru daabboo kee? Jama family. Copy link godhaa akka tap tap ala harka keessan argaan jiru. Nama tajaajila. ሲያስጠላ ገጤ በዘራ እንዴ mute አድርጊው እንጂ እንደዚህ አይነት ሰዎች። ኦይ ባለጌ ደግሞ። Nama tuquu dhiisteetti. Okay? Nama tuquu dhiiste ishiin amma nama guddaa taateetti. Nam tokko akkatti hin dubbanne. Thank you, thank you. Isinitti himeera. Akkamitti naa kennitare akkas jedhi kaa ምንድን ነው? No, akkas. Kana biyya inni kam gabitu. Waa ደግሞ እንጂ አረማ ta'e mucaa. Sittan talayyee yaarra. Maaloo si godhe si gammachiisu.